Daawwattoota keenya egaa akkuma beekamu ayyaana Cuuphaa kan dabarsine magaalaa Ambootti. Egaa innis magaalaa Amboo keessa bifa gammachuu fi bifa nama gammachiisan argeenye. Egaa namoota magaalota Amboo keessa jiran waa'ee ayyaana Cuuphaa bara 2014 gaafannaa akkan hordoftan akkan wajjiniin turtan qophii keenya qophiin har'aa immoo faarfattuu Abisaalem Dirribsaa waa'ee ayyaana Cuuphaa waliin lallattee yaada isiniif dabarsina. Ayyaanni Cuuphaa bara 2014 akkan fakkaata? Tole kee guddaa galatoomii. Ayyaanni Cuuphaa bara 2014 haala adda ta'eenidha keessatti magaalaa Ambootti kan kabajamaa jiru. Waan haaraa adda addaa argaa jirra. Keessumatti bara 2013 bo'o haala koviidiin wal qabatee xiqqoo ishii haalli ittiin kabaju xiqqoo gadi bu'ee ture. Har'a garuu gara duubaatti deebi'ee waan hundumtuu haala bareedaatiin kabajamaa jira. Baay'ee galatoomii, guddaa galatoomii. Egaa ayyaanni bara 2014 akkuma beekamu gaa ayyaana gammachuuti. Kanarratti dhaamsa ati qabdu maalidha? Dhaamsi ani ortodoksoota maraaf qabu maalidha? Ayyaana kana yeroo kabajnu warreen harka qalleeyyii ta'an gargaaruudhaan akkuma amantaan keenya nu barsiisutu jechuudha. Nutis jaalalaan tokkummaadhaan haala kanaan otoo kabajne baay'ee gaariidhaan jedha akka kutu. Tole, guddaa galatoomii. Tole, kabajamtoota daawwattoota keenya turtii Abisaalem Dirribsaa wajjin taasifnu xumurree irraa galatooma qophiin keenya akkumatti nu wajjin turetti jira. Ayyaanni Cuuphaa bara 2014 maal fakkaata? Akkasumas ibsa ayyaana Cuuphaa bara 2014 kana laalchisee akka magaalaa Ambootti maal jettu yaada qabdan meenu ibsa? Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Akkuma beekamu guyyaan har'aa akka mana amantaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaatti guyyaa katarraa jedhamu, ayyaana katarraa jedhamuudhaan beekama. Ayyaana katarraa jechuun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa dhala namaa fayyisuudhaaf jedhee gadameessa Yordaanositti dhaqee gaafa cuuphamu waaqa ta'ee nama ta'ee dirree maaramee irraa fooyishii uffatee gadameessa Yordaanositti cuuphamuudhaaf deeme. Kanaaf isa kana manni amantaa ortodoksii tawaahidoo yeroos guyyaa har'aa kana sababeeffachuudhaan ayyaana guddaa guyyaa Cuuphaa kana kan kabaju jechuudha. Akkuma argaa jirtan kanatti bifa baay'ee namatti toluun qaama taabonni yookiis immoo sillaatiin kakuun waaqayyoo bakka kanatti walitti dhufee bifa ho'aa ta'ee fi biyya nama gammachiisuun kabajamaa kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Tole, akka magaalaa Ambootti ayyaanni Cuuphaa bara 2014 maal fakkaata? Haalli isaa ibsaa qabdan akkasumas yaada miseensaaf dabarsu ta'uu jiraatu? Akkuma nuti beeknu akkuma hundi keenya yoo dandeenyu bara kanatti yeroo kanatti bakka adda addaatti rakkoo adda addaatu jira. Amma galannii fi ulfinni guddaan waaqayyoof haa ta'u. Akka magaalaa Ambootti garuu bifa baay'ee namatti toluu fi bifa baay'ee miidhagaa ta'eetiin kunoo haaraa hawaataa ta'eetiin faarfattootaan ajjabamee tajaajiltoota adda addaatiin waldaalee xoofoon adda addaatiin kan tajaajilamaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Kan nuti argaa jirru hundumti isaa baay'ee gaarii akka magaalaa Ambootti waan tamammaatti argaa jirru abbaan keenya madaalamiin faarsiidhaa dhufee akkasumas abdii maariyaam asiin dhufee kunoo bakka kanatti taabonni hundumtiyyuu dabiree ja'an irraa walitti dhufanii bakka kanatti argamanii jirudha yeroo kana jechuudha. Tole, galatooma turtiin wajjin hin taasifta waan ta'eef guddaa isin galateeffannaa. Galatooma ayyaana ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Ameen.
chanko kinoti ni jaletama Yordamose Adami boje kan chapse garbuma Yordamose